Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko ameen. Akkuma beekamu dubbii hafuurota hamoo jennee torbaan almost nearly torban lamaaf yookaan immoo guyyaa 10 barachaa kan turre amma har'a immoo furmaata isaa keessattuu kaleessa akkuma yaadattanii wantoota hafuurota hamoo biyya keenya keessatti beekamaa ta'an keessattuu akka Oromiyaatti baay'ee beekamaa ta'anii fi miidhaa isaanii sirriitti ilaallee turre Xaqwaar Abbaa Bulee jennee Adaalmootii jennee Wasangallaa jennee sirriitti ilaallee turre. Hafuurri Zaara Ayinaxilaa hafuurota kana wajjin ta'uudhaan miidhaa gurguddaa nurraan akka gahaa turte sirriitti ilaallee turre. So furmaanni isaa maaliin ree? Ammaa kunis baranneerra, ishii dhageeffanneerra, waan isaan nu godhan argineerra. Maali furmaanni isaa? Akkamitti ofirraa ittisna? Maaliif wantoonni kun nutti dhufanii jalqabumarraayyuu maaliif wanti kun akkatti nu dhuunfachuu danda'e? So akkamitti jalaa baana ree? Waan jedhu kana kitaaba qulqulluu banuudhaan caqasasaa sirriitti ilaaluudhaan hubadhaa obboleeyyan kee caqasasaa sirriitti ilaaluudhaan caqasa guddaa caqasa baay'ee bira hin deemu. Caqasuma tokko sirriitti kaasnee isuma gadi fageenyaan tokkoon tokkoon isaa gaafa ilaallu furmaata isaa hundumaa achi keessatti arganna. Furmaata isaa hundumaa achi keessatti arganna. Abbaan keenya Waaqayyoon abdii waggaa 5,500 ijoollee Addaamiif kenne abdii san waadaa san gaafa eegee waadaa san gaafa raawwatu wanti furmaata guddaa nuu ta'u achi keessa jira. Hundi keenyayyuu furmaata achi keessa jiru san beeknee hubannee akkamitti akka hafuurota hamoo kan ofirraa ittisnu waan irratti barannu ta'a jechuudha. Kanaaf furmaanni isaa eessarraa jalqaba yoo kan jennu taate furmaanni isaa Waaqayyoon waaqessuu irraa jalqaba. Maalirraa jalqaba jenne? Waaqayyoon waaqessuu irraa jalqaba. Maal jechuudha Waaqayyoon waaqessuu jechuun? Waaqayyoon waaqessuu jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf namni tokko hamaa fi gaarii addaan baafachuudhaaf jalqaba waaqessuutu barbaachisa. Yoo Waaqayyoon hin waaqessu ta'e, Waaqayyoon waaqessuu hin beeku yoo ta'e, hamaa fi gaarii addaan baafachuudhaaf ni rakkata ilmi namaa jechuudha. Kanaaf waaqessuu gaafa jennu maal jechuu keenya? Waaqayyoon waaqessuu gaafa jennu maal jechuu keenya? Waaqessuu yookaan immoo Waaqayyoon waaqessuu gaafa jennu namni tokko laphee isaatirraa, sammuu isaatirraa, hilliinaa isaatirraa, walumaa galatti nafsee isaatirraa Waaqayyoof galata dhiyeessuu jechuudha. Irra deebi'a. Waaqayyoon waaqessuu jechuun namni tokko laphee isaatirraa, sammuu isaatirraa, hilliinaa isaatirraa, walumaa galatti nafsee isaatirraa Waaqayyoof galata dhiyeessuu. Maal jedhama kuni? Waaqessuu jedhama. Kanaaf waaqessuun yookaan immoo Waaqayyo waaqessuun gargaarsa hafuura qulqulluu akka argannu nu taasisa. Gargaarsa maalii akka argannu isiniin jedhe? Gargaarsa hafuura qulqulluu akka argannu. Hafuurri qulqulluu gargaarsi isaa maaliif nu barbaachise? Yoo kan jennu taate gargaarsa hafuura qulqulluu hin argannu taanaan hafuurota hamoo akkanatti rakkoo gurguddaa nurraan ga'an kana jalaa ba'uudhaaf waan hin dandeenyeef gabaabumatti. Gargaarsa hafuura qulqulluu malee rakkoo hafuura hamaa jalaa ba'uu hin dandeenyu waan ta'eef. Kanaafi kiristaanni tokko sirriitti hubadhaa. Kiristaanni tokko hamaa ofirraa dhoorkuuf mul'ata waaqeffannaa qabaachuu qaba. Ya'amlikoota raa'ii. Mul'ata waaqeffannaa. Kuni baay'ee tokko murteessaadha. Mul'ata waaqeffannaa qabaachuun baay'ee tokko barbaachisaadha. Maal jechuudha yoo jenne jechi waaqeffannaa jedhu jechi waaqeffannaa yookaan immoo waaqessuu jedhu gubbaatti akkuma ibsame gaditti immoo ammallee irra deebinee gaafa ibsinu Waaqayyo laphee keenyarraa jaallachuu,
jecha waaqayyoo eeguu yookaan immoo kabajuu, jecha waaqayyootiif laphee keenya maal gochuudha? Laphee keenya keessa bulfachuu, jecha waaqayyoo kan laphee keenya keessa bulfachuu, waaqayyoon abdii godhachuun waaqessuu jedhama kun laala. Laphee keenyarraa jaallachuu, jecha waaqayyoo eeguu, jecha waaqayyoo kana laphee keenya keessa kaawwannee abdiidhaan waaqayyo gaafachuun waaqessuu jedhama. Maal jedhama? Waaqessuu jedhama. Tole, yoo akkas ta'e kuni gara gochaatti gaafa jijjiiramu akkamitti beekama? Amma kuni jecha waaqessuu jechuun akkana jechuudha jenneerra. Gochatti gaafa jijjiiramu hoo akkamitti? Akkamitti gochatti gaafa jijjiiramu? Gaafa gochatti jijjiiramu jilbi keenya hunduu waaqayyoof gaafa jilbiiffatu, qabeenyi keenya yookaan immoo gaafa bichisiisnu, qabeenya keenya waaqayyoodhaaf gaafa bichisiisnu, amala keenya waaqayyoodhaaf gaafa bichisiisnu, jireenya keessa keenyaa hunda maqaa isaatii fi kabaja isaatiif kan qophaa'e yoo kan goonu ta'e waaqayyoon waaqessineerraa jechuudha. Kuni amma gochatti gaafa jijjiiramu kalaala. Gochatti gaafa jijjiiramu. Amma nuti hundi keenyayyuu kan rakkanne kana. Waaqayyoon waaqessuu dadhabneeti. Akkuma namaa uumamneerraa jechuun amma dhalanneerraa lafa kanarra deddeebi'aa jirraa. Wantoonni amma ani jechaa jiru kun hunda keenya bira yoo jiraate jalqabumaayyuu hafuurramaa kun nutti hin dhiyaatu. Warroonni nu bira hin jirre garuu warroonni wanti amma haasa'aa jirru kun nu bira hin jirre garuu rakkoon keenya inni guddaan maa inni waaqayyoon waaqessuu dadhabu. Argitanii? Eeshi akkamitti ree? Amma gochatti jijjiiruu eenyu miti akkamitti mee karaa kamiini? Gaafa jennu fakkeenyaaf qalbii jijjiirrachuu nissahaa galuu jechuudha. Abbaa gaabbii bira deemnee qalbii keenya jijjiirrannee nissahaa gallee qannoonaa keenya fudhannee saniin booda foonii fi dhiiga isaa fudhachuu. Argitanii? Foonii fi dhiiga isaa fudhachuu. Qalbii jijjiirrachuun murteessaadha baay'ee. Foonii fi dhiiga isaa fudhachuun immoo ittumaayyuu baay'ee tokko murteessaadha. Guyyaa guyyaadhaan waa'ee cubbuu keenya waaqayyo fuulduratti dhiyeessuu fi kadhachuu. Guyyaa guyyaadhaan. Kana hoo akkamitti gochuu dandeenya yoo kan jennu taate guyyaa guyyaadhaan yeroo waaqayyo itti galateeffannu qabaachuu. Argitanii? Yeroo waaqayyo itti galateeffannu qabaachuu. Maal guyyaa guyyaadhaan yeroo itti waaqayyo itti galateeffannu qabaachuu. Kanaaf amma kallattimaan kitaaba qulqulluu bannee wangeela Maatiyos sirriitti hubadhaa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 2 dubbisna. Wangeela Maatiyos boqonnaa 2 gaafa dubbisnu maal argannaa? Mooticha Ayihud isa dhalateen argannaa. Beektota yookaan immoo sabaa sagaliin argannaa. Bakkalcha barii yookaan immoo urjiin argannaa. Heeroodsiin argannaa. Luboota Ayihudiin argannaa. Kahanaata Ayihud kan jennuun yookaan immoo luboota kakuu moofaa kan Ayihudiin argannaa. Daa'imman hin jiru. Mul'ataa fi sagaduutu jira. Takka jecha kana isiniif haa dubbisu. Daddafee tanan dubbisaa. Afaan Oromootiin tarii kan hiikame gaariidha jedhee yaada. Rakkoo tarii yoo xiqqoo qabaatellee daddafeen isinii dubbisa. Maatiyos boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irraa jalqabneeti. Hanga 12 lakkoofsa 1 irraa jalqabne. Bara Heroodis mooticha keessa egaa Iyyasuus magaalaa Beetaliheem Yihudaatti argamtu keessatti dhalatee booddee beektonni ba'aa biiftuu gara Yerusaalemitti dhufan. Isaanis mooticha Ayihud inni dhalate sun eessa jira? Nuti urjii isa baha biiftuutitti arginee isaaf sagaduudhaaf dhufneerra jedhanii gaafatan. Heroodis mootichi sun waan kana yommuu dhagayetti ni rifate jedha. Yerusaalemis waliin rifatte. Innis luboota hangafootaa fi barsiistota seeraa hunda
saba keessaa walitti qabee Kiristoos eessatti akka dhalatu isaan gaafate. Isaanis akkana jedhanii deebisaniif. Beetaliheem Yihudaatti dhalata. Kunis dubbii raajichaa yaa Beetaliheem ishee biyya Yihudaa ati gonkumaa bulchitoota Ayihudii gadii miti. Bulchaanii saba koo Israa'el tiksu si keessaa baha jedhamee barreeffame sanadha jedhanii. Ergasii Heroodis beektota sana dhoksaatti waamee yeroo urjiin sun itti mul'ate sana irraa hubatee innis dhaqaatii jabeessaa mucicha barbaadaa yookaan immoo qoradhaa. Yeroo argitanitti ammoo ani akka anis dhufee isaaf sagaduuf natti himaa jedhee Beetaliheemiti isaan erge. Isaanis erga waan mootichaa jecha sana dhagahanii booddee karaa isaanii itti fufan. Urjiin isaan baha biiftutti argan sun hamma iddoo mucichi ture ga'ee dhaabbatutti isaan dursaa ture. Dhaabbatutti isaan dursaa ture. Isaan dura deeme dhiifama. Isaanis yeroo urjii sana arganitti akka malee gammadan. Akkuma mana ol seenaniin mucicha haadha isaa Maariyaamii wajjin argan. Kufaniitis sagadaniif. Qorcii yookaan immoo kennaa saaxinii isaanii bananii kennaa warqee, ixaanaa fi qumbii yookaan immoo karbee ka jennuun qumbii dhiyeessaniif. Beektonnis akka gara Heroodsitti hin deebineef waan abjuudhaan itti mul'ateef karaa biraatiin gara biyya isaanii deebi'anii jedha. Maqaan waa'ee jecha isaatiif maqaan Waaqayyoo kan galatoome haa ta'u. Amma daddafeetan dubbisuuf yaale maaliifi takkaa erga isinii dubbisee booda wanti jiru as keessa jira waan ta'eef. Wanti jiru hunduu as keessa jira. Akkuma reef dubbadhe Waaqayyo abbaan keenya erga fayyina keenyaaf waadaa nuu galee booda Kiristoos akka inni dhalatu raajonni hedduun akka dubbatan ni beektu. Raajonni hedduun akka dubbachaa turan ni beektu. Keessattuu raajichi Isaayyaas lakkoofsa boqonnaa kitaaba raajii boqonnaa 7 lakkoofsa 14 irratti, boqonnaa 8 lakkoofsa 3 irratti, boqonnaa 9 lakkoofsa 6 irratti abdii Waaqayyo nuuf kenne kana sirriitti nu barreessee nuuf kaa'ee jira. Abdii Waaqayyo nuuf barreesse kana akka dhalatu sirriitti barreessee nuuf kaa'ee jira. Dhalachuun sun kiristaanotaaf baay'ee tokko iddoo waan qabuuf jechuudha. Garuu sirriitti dhaggeeffadhaa. Amma waa'ee Kiristoos asitti kan gaafatamaa ture waa'ee Kiristoos. Amma gartuu lamatu jira. Hubadhaa, gartuu lamatu jira. Gartuun tokko dhalachuu Yesuus kan hin beekne. Eenyu isaan? Heroodisii fi luboota Ayihudi. Gartuun lammataa immoo dhalachuu isaa ka beekan. Eenyu? Beektota gara bahaa irraa dhufan kana. Baha biiftutii kan dhufan kana. Amma bakka lamatti qoodamee jira hubadhaa. Nuti amma eessa jirraa? Nama Kiristoos hin barbaadu nuti. Kiristoos hin barbaadaa jirra. Garuu gaafa barbaannu eenyu gaafachaa jirra? Heroodisii gaafachaa yoo jirru ta'e Heroodis ofii isaatiif iyyuu Kiristoos dhalachuu isaan beeku. Ofii isaatiif iyyuu gaafa dhalachuu isaa dhaga'u ni rifatee jedha. Yerusaalem illee warii rifattee jedha. Maaliif? Yerusaalem illee hin dhageenye waan ta'eef. Yerusaalem gaafa jedhu kaama eenyu jechuu isaati? Luboota Ayihudootaa kana jechuu isaati. Maaliif? Isaaniin waamaa jira waan ta'eef. Teessoon isaanii magaalaa sanii waan taateef. Ayihudoonni yookaan immoo luboonni Ayihud kun teessoon isaanii Yerusaalem waan ta'eef Yerusaalem illee waliin rifatte gaafa isaan illee waliin rifatanidha. Maaliif? Namoonni baay'een keenya iddoo fayyinaa teenyee fayyinni suni nu bira odoo hin gahinaaf. Namoonni baay'een keenya fakkeenyaaf naannoo keenya saballi jiraatee sabala san odoo hin argin namni fagoorraa dhufee sabala sanitti fayyee galateeffatee deema. Nuti hoo achuma jirra. Nuti odoon eebbifamin namni iddoo biraatii dhufee eebbifamee deema. Nuti odoon fayyin namni iddoo biraatii dhufee fayyee deema. Nuti odoon hin beekin beekumsa isaa odoon argatiin iddoo biraatii namni beekumsa isaa argatee dhufee
itti fayyee deemaa jechuudha. Yeroo kana beektonni kun amma masara mootummaa seenaniiru. Eenyu bira seenan? Heroodsi bira seenan. Heroodsi mootiidha. Maal jedhanii isa gaafatan? Maal jedhanii isa gaafatanii? Mootichi Ayihud inni dhalate eessa jira? Maal jedhanii isa gaafachaa jiran? Mootichi Ayihud inni dhalate eessa jira? Inni ni beekaa? Hin beeku. Ganaa isaan irraa dhagahaa jira. Barkacha ilaallee isaa sagaduudhaaf dhufnee jedhanii isa gaafatan. Yeroo kana inni ni na'e, ni rifate. Yerusaalemillee waliin rifattee jedha akkuma reef jedhe. Asirratti sirriitti akka hubattan kanan barbaadu kitaaba kanaa wajjiin, kitaaba qulqulluu kanaa wajjiin, sagalee isaa wajjiin kan wal qabatu wanni hafuurota hamoo kun akka sirriitti isin keessa seenuun barbaada. Asirratti beektonni kun yeroo meeqa urjii lakkaa'aa turan? Urjii lakkaa'aa turan. Urjii san gaafa arganii urjii saniin masakamanii kan dhufan hubadha. Urjii saniin masakamanii dhufanii garuu eenyu biratti hafan? Amma eenyu bira jiran? Amma Heroodsi bira jiran. Heroodsi maayinni ni ilaalla. Heroodsi maayinni kan jedhu sirriitti ilaalla. Heroodsi fi hafuurota hamoo maaltu wal qabsiisa kan jedhu sirriitti ilaalla. Sirriitti ilaalla. Asitti garuu beektonni kun eessa bira jiran? Mooticha bira jiran. Mooticha biratti Kiristoos yookaan immoo mootiin Heroodsi bira jiran. Heroodsi biratti mootiin inni dhalate sun ni argama? Hin argamu. Maaliif? Innuu beekumsa isaan qabu waan ta'eef. Innuuyyuu beekumsa isaan qabu waan ta'eef. Hubadhaa kaasitti amma beektonni kun mooticha dhalate sana arguu hin dandeenye. Urjiis amma isaanitti hin mul'atu. Maaliif? Amma isaan mana eenyu keessa jiranii? Masara mootummaa keessa jiran. Masara mootummaa keessa eenyutu jira? Heroodsitu jira. Heroodsi bira maaltu jira? Maaliif itti mul'achuu dide? Heroodsi bira maaltu jira? Nyaatatu jira. Dhugaatitu jira. Fedhii fooniitu jira. Argitaniimi? Eeshi seexana bira maaltu jira? Nyaatatu jira. Dhugaatitu nyaadhaa. Dhugaa. Fedhii foonii raawwadhaa jedha. Keessattuu hubadhaa sirriitti. Keessattuu wasangallaan hafuurri ayina xilaa wasangallaadhaan durfamoo ta'e sooma kamiiyyuu akka soomnu nuun heeyyamu. Nuun heeyyamu. Sababa garaagaraa godhee raawwatee akka hin soomne nu taasisa. Ilaala. Heroodsi bira kan jiru jechuun kana ilaala. Heroodsi bira maaltu jira? Nyaatatu jira. Dhugaatiitu jira. Fedhii fooniitu jira. Seexana bira maaltu jira? Nyaatatu jira. Dhugaatiitu jira. Fedhii fooniitu jira. Fedhii fooniitiin immoo Kiristoos arguu hin dandeenyaa? Hin dandeenye. Kanaafoo maaltu jira Heroodsi bira? Nyaatatu jira jenneerra. Nyaanni kan masara mootummaati. Dhugaatiin kan masara mootummaati. Sireen irra rafan kan masara mootummaati. Wanti hunduu kan masara mootummaati. Michoota na'u jechuudha. Gaafa nuti tole Kiristoos hin arguu dandeenya? Hin dandeenyu. Maaliif? Foon keenyatu nafsee keenya irratti maal ta'aa jira? Dagaagaa jira. Argitan? Foon keenya nafsee keenya yoo bichisiisnee qofa kan Kiristoos hin arguu dandeenya. Masara mootummaa amma Heroodsi bira kun jira hin jiru. Kanaaf namni Heroodsi biraa ba'u malee Kiristoos hin arguu hin danda'u. Namni hafuura hamaa kana keessaa bahu malee Kiristoos hin arguu hin danda'u jechuudha gabaabumatti. Kanaafi qulqulluu Phaawulos kanaaf sirriitti hubadhaa qulqulluu Phaawulos gaafa warra Galaatiyaa qeequ maal jedheeni? Gaafa warra Galaatiyaa qeequ maal jedheeni? Galaatiyaa 3 irratti isin yaa uummata Galaatiyaa jedheen. Ija keessan fuulduratti Kiristoos akka fannifame ta'ee fakkiin isaa kaafamee ture dhugaadhaaf akka hin ajajamne jedheen. Ija keessan irratti aziimii kasinitti godhe eenyunni jedhe. Hubadhaa laala. Aziimiin ija keenya irra jiraannan Kiristoos hin arguu hin dandeenyu. Aziimiin eenyunni ayina xilaadha. Aziimiin eenyunni amma seenaa kana keessatti Heroodsi. Seenaa kana keessatti aziimiin eenyunni Heroodsi. Barumsa keenya keessatti aziimiin eenyunni ayina xilaadha. Sirriitti haa hubannu. Sirriitti haa hubannu. Barumsa kana keessatti aziimiin Heroodsi. Heroodsi biraa bahan malee amma warroonni beektonni kun Kiristoos hin arguu hin danda'an. Kiristoos hin arguu hin danda'an. Tole Kiristoos aziimii kan jenneen yookaan immoo akka ayina xilaatti kan amma ija isaanii haguugee jiru kun Heroodsi kan jenneen kun Heroodsi eenyunni? Jireenya keenya keessatti Heroodsi eenyunni? Heroodsi laala amma addunyaa kana. Addunyaadha gaafa jennu kaa
የዚህ ዓለም ገዢ akkuma jedhe gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos bulchaan addunyaa kanaa eenyunni seexanadha. Bulchaan addunyaa kanaa seexana waan ta'eef amma kan Kiristoos akka hin argine nu gochaa jiru eenyunni seexanadha jechuudha gabaabumatti. Kana biraati kan bira karaa biraatiin yoo namoota addunyaa kanaati. Namoota addunyaa kanaati gaafa jennu maal jechuudha? Addunyaa kana erga bitee booda addunyaa kana erga bulchee booda namoota irra bulee raawwateet namoota kana immoo iddoo iddootitti danqaaraa nutti godha. Maal jechuudha namoota danqaaraa nutti godha jechuun? Fakkeenyaaf namoonni matatii nutti godhan. Akka nuti nageenyaan hin jiraanne mastafaaqirii godhee mastafaaqirii nutti erguu danda'a. Dirqamaan na jaalladhu yookaan immoo qabeenya matatii godhatee raawwatee qabeenya matatiidhaan sabsibee godhatee qabeenya sabassabuu danda'a. Karaa garaagaraatiin namoota irra bulee raawwateet nu xalafa luka keenya. Kana qofaa miti. Saayinsii irra bulee. Maaliif inni amma bulchaa addunyaa kanaatti niin jedheera. Saayinsii irra bulee hojiin saayinsii baay'een isaa hojii aina xilaati. Dubbanneerra maal jenne kaleessa sirriitti dubbanneerra waa'ee xaqwaar dubbanneerra. Azaazi'eel jennee dubbanneerra. Saayinsii fi teekinooloojiitti fayyadamuudhaan maal gochaa ture? Saayinsii fi teekinooloojiitti kan namoonni ittiin dhuman kan namoonni ittiin wal ajjeesan jimlaa carraashii kan ta'e meeshaalee gurguddaa amma kunoo addunyaan ittiin boo'aa jirtu kan saayinsii fi teekinooloojiidhaan akka uumaman. So beekumsa addunyaati jechuudha laala. Karaa biraatiin hoo aangoo jechuudha. Karaa biraatiin hoo qabeenya jechuudha. Karaa biraatiin hoo ulfina jechuudha. Namni aangoo barbaadu, namni qabeenya barbaadu, namni ulfina barbaadu Kiristoosin arguu hin danda'u gabaabumatti. Kiristoosin arguu hin danda'u jechuudha gabaabumatti. Kiristoosin arguu hin danda'u. Kanaaf argitanii namni Heroodisi bira jiru Kiristoosin arguu hin danda'u kan jennuuf kanaaf. Maaliif? Heroodisi jechuun maal jechuudha jenneerralee? Addunyaa kana jenneerra. Heroodisi jechuun maal jechuudha jenneerralee? Uummata addunyaati jenneerra. Argitanii miti? Kuni hundi isaatu nu sakaalaa Heroodisiin akka hin argine nu taasisaadha gabaabumatti. Eeshi kanaaf kaashiyam yoo akkas ta'e hoo kiristaanonni maal gochuu qaban? Kiristaanonni maal gochuu qaban? Hafuura hayna xilaatirraa fagaachuu qabna Kiristoosiin arguudhaaf. Hafuurota hamoo kanarraa wasangallaa haa jennu, adalmootii haa jennu, xaqwaar abbaa bulee haa jennu, warroota biraallee haa jedhamani isaan irraa guutumaan guututti fagaachuu qabna. Akkamitti fagaannaa itti dhufu? Akkamitti fagaannaa itti dhufu? Argitanii miti? Kiristoosiin dura garuu arguun dirqama. Kiristoosiin gaafa argineedha kan nageenya argannu jechuudha gabaabumatti. Kiristoosiin gaafa argine maal arganna? Nageenya arganna. Kiristoosiin gaafa argine maal arganna? Fayyina arganna. Kiristoosiin gaafa argine qabeenyi keenya kan horannu sun qabeenya fayya qabeessa. Fayyaan keenya arganne sun fayyaa waaraa, qabeenya waaraa. Argitanii miti? Gaafsan kana ta'uu danda'a jechuudha. Gaafsan kana ta'uu jechuudha. Garuu immoo sirriitti hubadha. Amma yeroo kana Heroodis irraa fagaachuun dirqama ta'a jechuudha. Yoo Heroodis irraa fagaachuu baanne hoo maal taana? Karaa biraatiin yoo seexana irraa fagaachuu baanne hoo maal taana? Amma seenaa kana kan wal qabsiisatti isinitti dubbachaa jiruuf akka sirriitti hubattan waan barbaadeef. Yoo Heroodis irraa fagaachuu baanne maal taana? Heroodis maal godhe? Beetalihemitti akkuma beektan daa'imman meeqa Beetalihemitti fidee raawwatetti cafacafee ajjeese. Kuni seenaa Heroodis. Seenaa keenya keessatti nuti yoo Heroodis irraa fagaachuu baanne maal taana? Akka daa'imman sanii taana. Karaa biraatiin maal jechuudha? Karaa biraatiin maal jechuudha? Warroonni nuti waaqeffachuu kan hin beekne, mul'ata waaqeffannaa kan hin qabne, seexanni akkuma barbaaddetti dhuftee raawwattee nutti taphatti. Saniin booda hoo maal gooti? Karaa ishiitirra nu fudhattee akka ishiin barbaaddu nu gaati. Maal waan hin qabneef? Hafuura qulqulluu waan hin qabneef. Reefu maal jedheera? Hafuura qulqulluu waaqayyo waaqessuun kennaa hafuura qulqulluu namaaf argamsiisa jedheera miti. Amma gaafa daa'imman taanu, daa'imman Heroodisiin gaafa taanu maal taana jechuudha? Hafuura qulqulluu dhabna, hin argannu. Kennaa hafuura qulqulluu hin jiru. Kan biraa hoo? Yeroo kadhannaa hin qabnu. Kan biraa hoo? Hin jilbiiffannu. Waaqayyoof hin jilbiiffannu. Amantaan keenya hunduu ganaa hin ciciitaa jechuudha. Yeroo kana maal taana? Seexana jalatti kufnee seexan nuti taphattee jechuudha. Kanaaf maal ta'uu qabna ree? Maal ta'uu qabna ree? Hafuura qulqulluu argachuu qabna. Yeroo kadhanna, yeroo waaqeffannaa qabaachuu qabna. Jilbiiffachuu qabna waaqayyoo fuulduratti. Amantaan keenyallee beekumsaan guddachuu qaba. Hosee boqonnaa lamarratti hizbee
boqonnaa 2 boqonnaa 3 dhiifama fannoo isaa addaan hin baafanne hizbee እውቀት በማጣት ጠፋ uummanni koo beekumsa dhabuudhaan badee jedha raajichi Yoosee. Beekumsi dirqamadha jechuudha. Beekumsa qabaachuu qabna. Beekumsa gaafa qabaanne kan kana jalaatti hin baanu jechuudha. Yeroo kana kaa sabaa sagal yookaan immoo beektonni kun Heroodis biraa bahan. Heroodis biraa bahan malee haadha sin arganii ilma sin argan. Haadha sin arganii ilma sin argan. Garuu immoo masara mootummaatii hin baane waan ta'eef yoo ol jedhanii ilaalanii wanni xaaraa malee wanni itti mul'atu hin jiru. Dura achiin kan isaan ga'e eenyudha? Urjii sani bakkalcha sani. Amma bakkalcha san arguu hin dandeenye. Bakkalcha san arguudhaaf maal gochuu qabarree? Dirqama Heroodis biraa bahuu qabanii jechuudha. Heroodis biraa dirqama bahuu qabanii jechuudha. Gaafa Heroodis biraa bahanii kan hunduu itti mul'atu. Heroodis biraa gaafa bahan maaltu itti mul'ata? Bakkalchi sun itti mul'ata. Bakka barbaadan san ni ga'u. Deemanii sagaduu fi deemanii kennaa dhiyeessuu fi ni danda'u. Gaafa san immoo wanti dhufu immoo ilaalla. Wanta dhufu immoo ilaalla. Amma isaan ni bahan. Eenyu biraa? Heroodis biraa ni bahan. Gaafa Heroodis biraa bahanii bakkalcha san arganii baay'ee gammadanii jedha. Laala bakkalchi sun jalaa dhokatee ture. Heroodis bira gaafa dhaabanne karaa biraatiin hubadhaa. Seexanni yoo jiruu keenya keessatti moote aangoo olaanaa yoo jiruu keenya keessatti qabatte Kiristoosin arguu hin dandeenyu. Kiristoosin yoo argine malee gammaduu hin dandeenyu. Bakkalchi sun ifa. Ifti immoo Kiristoos. Enee የዓለም ብርሃን ነኝ jedhe Kiristoos. Ani ifa addunyaati jedhe. Ifa addunyaa kan ta'e Kiristoosin arguudhaaf dirqama seexana irraa fagaachuu qabda jechuudha. Dirqama ayina xilaa irraa fagaachuu qabda jechuudha. Dirqama adaalmootii, dirqama wasangallaa, dirqama xaqaa rabbaa buleetii irraa fagaachuu qabda jechuudha. Kun eessaan dhufeera? Karaa hammachiisatiin, karaa calleetiin, karaa hammachiisatiin, karaa boorantichaatiin, karaa warra keenyatti fudhanneera. Kan fudhanne kan immoo ofirraa fageessuun dirqama ta'a jechuudha. Akkamitti ni ilaalla. Addunyaa kanarratti Waaqayyo waan lama godheetu nu uume. Fakkeenyaaf maal jechuudha? Dukkanni hin jira, ifti hin jira. Faallaa dhalaala. Haaluun hin jira, amanuun hin jira. Namni tokko yoo barbaade ni haala, ni gana, yoo barbaade immoo ni amana. Mirga isaati. Karaa biraatiin immoo abaaruun ni jira, eebbisuun ni jira. Kan barbaade ni abaara, kan barbaade ni eebbisa. Hafuurri hamaan ni jira, hafuurri qulqulluun ni jira. Argitanii? Ergamoonni Waaqayyoo qulqulloonni ni jiru, seexanni ni jira. Duuti ni jira, jireenyi ni jira. Wantoota akkasii kan Waaqayyo lama godhee kan uumeef maaliif filannoo akka godhannuuf. Filannoo kana keessatti kan waa hubannu, filannoo kana keessatti amma beektonni kun Heroodis biraa gadi bahan. Garuu rakkoon maa inni Heroodis dhagaanii bahan gaafa dhaban. Maal jedhanii deemaatii waa'ee daa'ima sanii sirriitti qoradhaa. Anillee dhufee akkanii deemee akkan sagaduuf koottaa deebi'aati natti maa jedhee ilaala. Amma gorsa eenyu dhagaanii dhufan? Dura kan mana isaaniitii bahanii bakkalcha san urjii san lakkaa'anii ilaalaniiti kan mana ofiitii bahan. Bakkalcha san ilaalanii bahan. Amma immoo masara mootummaa seenanii masara mootummaatii gaafa bahan eenyu dhagahanii bahan? Heroodis dhagahanii bahan. Eeshi Kiristoosin argachuudhaaf manaa baanee irra hundi keenyayyuu kiristaanota waan taaneef. Kiristoosin argachuudhaaf manaa baanee sirriitti hubadhaa. Kiristoosin argachuudhaaf manaa baanee garuu kan nu qanname eenyunni addunyaadha. Eenyunni bulchaa addunyaa kanaati. Eenyunni seexana. Eenyunni ayina xilaadha. Eenyunni xaqaa rabbaa buleeti kan amma karaa irratti nu argate. Karaa irratti xaqaa maal nuun jedhaa akka kanaan dura sirriitti ayina xilaa keessatti sirriitti ilaallisan amaloota san sirriitti hubadhaa. Deemaatii anis nan dhufaa wal fakkaata laala. Anis nan dhufaa mee deemaa nuun jedha. Amma maal nu godheera jechuudha. Kiyyoo ofii keessa nu galfatee raawwateeti deemaa nuun jechaa jira. Kiyyoo ofii keessa galfatee. Kiyyoo san jalaa yoo baane malee amma inni kiyyoo ofii keessa nu galfateera. Nuti kan barbaannu Kiristoos hubadha. Nuti kan barbaannu Kiristoos. Kiristoosiin barbaacha yoo deemnu inni immoo kiyyoo ofii keessa galfatee raawwatee maal nu godheera? Nu ergeera. Seexanni ayina xilaan kiyyoo ofii keessa galfatteet maal gootetti? Nu ergiteetti. Kiyyoo san jala akkamitti baanadhaan magaafi. Sirriitti hubadhaa. Kiyyoo san jala akkamitti baanadhaan magaafi. Tole. Kiyyoo san jala akkamitti baanare? Amma Heroodisiin dhagaanii deeman uummanni kun. Argitanii miti? Jiruu keenya keessatti yeroo hundumaa jalqaba irratti wanni goonu baay'ee murteessaadha.
jalqaba irratti wanni goonu wanni jalqabaa sun baay'ee murteessaadha. Maaliif abdii kutachuutu jira, abdii horachuutu jira. Mooraalii godhachuutu jira, mooraaliin keenya du'uutu jira. Akka namaatti tan isinitti haasa'aa jira. Kanaaf jalqaba wanni goonu sun baay'ee murteessaadha. Yeroo baay'ee of eeggannoodhaan kan gochuu qabnuuf kanaaf. Of eeggannoon immoo garamiin dhufa? Waaqayyo waaqessuudhaan dhufa. Waaqayyo waaqessuu jechuun immoo maal jechuu akka ta'e already dubbanneerra waan ta'eef himneerra haasofneerra waan ta'eef. Kanaaf Waaqayyo abdii maaliin nuu kenne kitaaba qulqulluu keessatti? Maaliif abdii Waaqayyo nuu kenne kana bira dabarree maaliif kan seexanni nutti taphatte? Waaqayyo abdii gurguddaa nuu kenneera kitaaba qulqulluu keessatti. Abdii gurguddaa. Abdiin kuni eessarraa jalqaba beektu? Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 15 irraa jalqaba. Maal jedheera? Namni eega kufee booda erga Addaam abbaan keenya erga abaaramee booda garuu Waaqayyo abbaan keenya akkana jedheen. በሴቲቱና በአንተ መካከል ዱበርቲtti fi si gidduutti በዘሯና በዘርህ መካከል ዘሪ ሺቲ fi ዘሪ kee gidduutti xalaatinaትን አደርጋለሁ ጠላቱማ ዲኑማ ነን ጎደ erga jedheeni booda እርሱ ራስን ይቀጠቅጣል ኢኒ መታኬ ሲቱማ አንተም ሰኮናውን ትጠቀጥቃለህ አቲሌ ኮሜ ኢሳ ኒ ወራንተ jedhee raawwate kan isheerraa dhalatu kan dubartittiirraa dhalatu akka sammuu isaa akka mataa isaa dha'ee nurraa gadi buusu asirratti jalqaba irratti Waaqayyo abbaan keenya nu kaaseera. Kanan reefu dubbadhe Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14, Isaayyaas boqonnaa 8 lakkoofsa 3, Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6, Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 31 laala. Boqonnaa 1 lakkoofsa 31 akkana jedha. እነሆ ትጸንሳለች ወንድ ልጅም ትወልዳለች ስሙንም ኢየሱስ ትይዋለሽ። ትጸንሻለሽ ወንድ ልጅም ትወልዳለች ስሙን ኒ ኡልፎፍታ ኢልመ ዲራስ ኒ ዴሳ መቃ ኢሳስ ኢየሱስ ጀታኒ ጀ ኢየሱስ ጀቹን ሞ ማል ጀቹን ወንጌለ ማቴዎስ ቦቆና ቶኮ ለኮፍሳ ዲደሚ ቶኮ ረቲ ኢየሱስ ጀቹ ማል ጀቹዳ ልጅም ትወልዳለች ጀዳን ልጅም ትወልዳለች እርሱም ህዝቡን ከኃጢአታቸው ያድናቸዋልና ስሙን ኢየሱስ ትለዋለች። ኢኒስ ኢልመስኒ ዴስ ኢኒስ ኡመተ ኢሳ ጩቡ ኢሳኒትራ ኒፈይሰ ዋንተ መቃን ኢሳ ኢየሱስ ጀደማ ጀ ከናፍ ኢየሱስ ማ ጀቹ ቆርቼ ጀቹ ፈይሳ ጀቹ waaqayyo abdii kana nuu kenneetoo nu maaliif duubatti hafnere maal taane ture karaa biraatiin maqaan isaa Amaanu'eel jedhama. Amaanu'eel jedhama waaqayyo nu wajjin ta'e jechuudha jedhe qulqulluu Maatiyos gaafa nu barreessu. Argitanii miti amma waaqayyo abdii nuu kenne kana hundumaa duubatti ganneeti nuti eessa keessa kan jirru amlikoota xaa'oot mamlakee xaa'oot nuti kan jirru seexana waaqessuu keessa kan seenne maatiin keenya rakkoo gurguddaa kana keessa kan seene abdii waaqayyo nuu kenne kana gara bitaa dhiisneeti. Maaliif mirgi keenya maaliin waan qabameef akka Iyyaasu mirgi keenya maaliin qabamee ture waan ta'eef mirgi keenya maaliin qabamee ture? Seexanaan qabamee ture. Akka Iyyaasu. Laal tallaaquu kaahan Iyyaasu jedha abbaan keenya Zakkaariyaas gaafa nu barreessu. ታላቁ ካህን ኢያሱ በምን ተይዞ ነበረ ጀዴ ቦቆና ዘካርያስ ቦቆና 3 ለኮፍሳ ተቆራ ጀልቀምኔ ጋፈ ዱቢስኑ እርሱም ታላቁ ካህን ኢያሱን በእግዚአብሔር መልአክ ፊት ቆሞ አሳየኝ ሰይጣንም ይከሰው ዘንድ በስተቀኙ ቆሞ ነበር። በስተምኑ ቀኙ ቆሞ ነበር በስተቀኝ ሰይጣንille isa kassasuudhaaf isa himachuudhaaf mirga isaatiin dhaabbatee ture jedha. Hubadhaa mirgi keenya gaafa qabame homaa gochuu hin dandeenyu. Mirgi humna, mirgi aangoodha, mirgi humna. Isinii galee miti mirgi ilmummaadha. Ilmummaan keenya gaafa qabame ilmummaan waaqayyoo laammanuuti gin jedha kan amananiif maqaa isaatitti kan fudhatan maqaa isaatitti kan amaniif ijoollee waaqayyoo akka ta'aniif aangoo kennameef kan jedhe san dhiisnee raawwanneet mirga keenya dabarsinee eenyu kennine dabarsinee seexanaaf kennine seexanni mirga keenya irra dhaabatee nuti taphata. ታላቁ ካህን ይላል ሉቢchi guddichi amma mirgi isaa qabameera laal eenyutu arga isaa Zakkaariyaasitti argaa jira raa'iidhaan yookaan immoo mul'ataan argaa jira amma jarri kun eenyu beektonni kun sirriitti hubadhaa beektonni kun amma Heroodsi biraa bahaniiru amma bakkalcha san arganiiru bakkalcha barii san arganiiru gammadaniiru amma edaa Heroodsi biratti bakkalchi sun hin mul'atu
Argitanii miti seexana bira taatanii bakkalchisuun Kiristoos. Bakkalchisuun eenyudha? Kiristoos. Maaliif? Bakkalchisuun akkamitti Kiristoos ta'e? Akkana jedha mul'ata boqonnaa 22 lakkoofsa 16 irratti akkana jedha. Mul'ata 22 16 irratti akkana jedha. እኔ የዳዊት ስርና ዘር ነኝ አኒ ሂደ ዳዊቲ ፊ ሰኚ ኢሳቲ የሚያበራም የንጋት ኮከብ ነኝ ከን ኢፉ በከልቸ በሪቲ ጀደ አርጊተኒ ኤኙ ደጀ በከልቸ በሪቲ ከማልተው ከነን ኢፉ በከልቸ በሪቲ ጀደ አማ በከልቺ ኩኒ ክርስቶስ አዱኛ ኬሰቴኘ ክርስቶስ ሄሮድስ ብረ ኬኘ አርገቹ እንደንዴ ካራ ብራቲ ማል ጀቻን ጅራ አይነ ጥላን ጀኑ ቀብዴ ጠቋር ኦከን ኢሞ ወሮኒ አማ ሀፉሮኒ ሀሞን ኩን ኢጀኑ ቀበኒ ክርስቶስን አርጉ እንደንዴ ክርስቶስን አከሚቲ አርጊነሬ ክርስቶስን አከሚቲ አርጊኑ ሞ እንጅር ኮኖቲ ካላላም ለኮፍሰ ሜቀረት ለኮፍሰ ኩዳ ቶኮ ረት ወንጌል ማቴዎስ ቦቆና ለማ ለኮፍሰ ኩዳ ቶኮ ረት ቤክቶኒ ኤሰ ጋሃኒ ጀዳ ማሊፍ አብዲዳን ዴማ ጅራ ዋን ተፍ ኤሰ ጋሃን ጀዳ ቤተልሔም ጋሃኒ ዮ ቤተልሔም ጋሃኒ ዳኢሚቻ ሃደ ኢሳ ማረሚ ወጂኒ አርገኒ ሰኒን ቦደ ማል ጎዳን ኩፈኒ ሞቲች አይሁድ ኢሰ ጠለሰኒፍ ኒ ሰገደኒ ጀዳ ማል ጎዳን ኩፈኒ ሰገደኒ ፊ የሮ ከነላላ ኩፈኒ ሰገደኒ አመ ዱቢን ሰገዱ ቢረጅር ማል ጎዳኒ ኩፈኒ ሰገዱ ቢረጅር ኩፈኒ ሰገዱ ማሊፍ በርባቺሴ ዋቁማ ሳቲፍ ማሊፍ በርባቺሴ ዋቄሱዳፍ ማሊፍ በርባቺሴ ኬናን ኢሳ ኢኒ ጀልቀባ ሰገዱ ዋንቴ ከናፍ በርባቺ ኬናን ዋቁማ ኢኒ ጀልቀባ ማይኒ ሰገዱ ጋፈ ሰገኑ ኬና ጉዳ ኬኒኔ ዋቄሲኔ ረጀቹ ማሊፍ ዋቄሱ ጀቹ ማል ጀቹ ለጀኔ ረሬፍ ጋፈ ዱበን ዋቄሱ ጀቹኒ ዋቀዮ lapheedhaan jaallachuu jecha waaqayyoo eeguu jecha isaa laphee keenya keessa bulfachuu fi abdiidhaan eeggachuu yookaan immoo abdii godhachuu jenneera. Kanaaf yoo akkas ta'e gaafa sagannu kana ni mul'isnaa jechuudha. Eeshi amma jarri kun sagadan hubadhaa. Gaafa sagadan maal argatan? Mee maal argatan gaafa sagadan? Gaafa sagadan wanni guddaan isaan argatan maayinni mul'ata. Gaafa sagannu mul'ata argina jiran. Gaafa maal taanu? Gaafa sagannu. Gaafa soomnu, gaafa sagannu, gaafa foonii fi dhiiga isaa fudhannu maal argina? Mul'ata argina. Yoo hin soomne, yoo hin saganne, yoo hin kadhanne jalqabumaayyuu wanni arginu maayinni qijatii qofa. Qijatiin halkan hirriiba nu dhoorgee maaliif? Hafuura hamaa keessa jirra kaa. Hafuura hamaa keessa jirra. Heroorsi bira jirra. Yoo hin saganne heroorsi bira jirra. Heroorsi immoo maali jenneerra? Amma fakkeenya seexanaati yeroo kana. Argitanii miti? Fakkeenya ayina xilaati. Ayina xilaan kan isin sodaattu. Kan maatii keessanirraa sababa hammachiisaatiin isinitti dhufe. Sababa calleetiin isinitti dhufe. Kan hammachiifamtan. Kan immoo sababa calleetiin. Kan immoo sababa booranticha gabbaruutiin dhufe. Kan hoolaa gurraatti maalii re'ee gurraatti hoolaa gurraatti qotiyyoo gurraacha yookaan immoo lukkuu gurraacha gabsimmaa qalsiisaa ture sun har'a ija keenya qabee Kiristoosin akkan arginu nu godhe sun gaafa sagannu nurraa ka'a jechuudha aziimichi. Aziimichi qulqulluu Phaawulos dubbate sun gaaf kam nurraa ka'a? Gaafa sagannu nurraa ka'a. Amma sagadan laala. Maayinni bu'aan sagadu? Bu'aan sagadu maayinni? Tokkoffaa maalin jedheera? Mul'ata arguun jedhe. Mul'ata argan laala bu'aa sagaduutiin. Karaa biraatiinoo karaan isaanii garama akka ta'uu qabu karaa kamiin akka deemuu qabu hin beekan. Yeroo kana gaafa sagadan kana Heroodsi bira dhaquun isaanii sirrii akka hin taane baranii. Argitanii? Heroodsi bira dhaquun isaanii sirrii akka hin taane kan baran gaafa sagadan. Gaafa sagadan. Nutillee gaafa sagannu, gaafa waaqayyoof jilbiiffannu, gaafa waaqessinu, sagada waaqummaa gaafa waaqayyoodhaaf dhiyeessinu maal barraa?
Maal beekna? Iddoon warri keenya ture sun, iddoon nuti turre sun hundi isaatu sirrii akka hin taane gaafsan barra. Maaliif? Mul'ata argina kaa. Hin argina jireenya keenya keessatti jijjiirama hin argina. Maqaa hin kaasu obboleessi tokko naa barreessee ta'u obboleessi tokko naa barreessee maal naan jedhe jijjiirama guddaa argachaa hin jira. Reefu torbaan iyyuu hin geenye egaa waliin haasofne jijjiirama guddaa argachaa hin jira naan jedhe. Dhugaa dubbachuudhaaf Waaqayyo ammallee jijjiirama kana aga fiixaa isaa naa baasuuf jijjiirama guddaa argachaa hin jira. Baay'ee gammadeeti kan naa barreesse baay'ee. Baay'ee gammadeeti naa barreesse jijjiirama guddaan argachaa jira naan jedhe. Maaliif gaafa Waaqayyoof jilbiiffachuu jalqabdan jijjiirama argitu. Jijjiirama argitu. Maaliif? Mul'ata dhufa kaa. Mul'anni dhufa. Mul'anni isinitti mul'atu kun dirqama karaa abjuutiin, dirqama karaa mana jireenya keessan irratti ni argitu. Dirqama karaa tokko qofaanii miti kan dhufu. Sirriitti immoo asirratti hubachuu qabdan. Akka hin dogongorre. Karaa tokko qofaanii miti jijjiirama. Jijjiirama karaa garaagaraatiin jireenya keessan irratti argitu. Jireenya keessan irratti karaa garaagaraatiin argitu. Kanaaf faayidaan kun maal inni jenneerra? Faayidaan jilbiiffachuu maal inni jenneerra? Maal arguudha jenneerra? Mul'ata arguu. Karaa arguu. Karaa sirrii isinitti agarsiisa. Eeshi karaa biraatiin maal jechuudha? Karaa sirrii isinitti agarsiisa jechuun. Fakkeenyaaf namni mul'ata. Namni jilbiiffatu, namni Waaqayyo sirriitti waaqessu karaan illee yoo jalaa bade karaa ni argata. Yoo dogongora isaatirraa deebi'e. Argitanii miti? Karaa argata jechuudha. Kanaaf gaafa jilbiiffattan seexanni hangamta akka isinitti taphatte. Ayina xilaa naa taatu warroonni ayina xilaa jala jiran hagamta akka akkasitti taphatan kan argitan yoominni gaafa jilbiiffattan. Addunyaan kun hagamta akka hammeenyaan akka guutame kan argitan yoominni gaafa jilbiiffattan. Kanaaf abbaan keenya qulqulluun Yohaannis tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 19 akkana jedhe. boqonnaa 5 lakkoofsa 19 maal jedhe? ከእግዚአብሔር ከሆንን jedhe. ከእግዚአብሔር እንደሆንን waaqayyo irraa yoo kan taanu taate ዓለም በሞላው addunyaan hundisaa በክፉ እንደተያዘ እናውቃለን. hammeenyaan hamaadhaan hafuura hamaadhaan akka qabame ni beeknaa jedhe abbaan keenya qulqulluu Yohaannis. Argitanii miti? Kanaaf har'a kiristaanonni yeroo mana isaaniitii ba'an eenyu kan isaan qunnamu? Heroodis. Akka beektonni kun gaafa mana isaaniitii bahan Heroodis isaan qunname nutillee har'a gaafa mana keenyaa Kiristoosiin barbaacha baanu eenyutu nu qunnama? Heroodisiin nu qunnama. Heroodis jechuun maal jechuudha jenneera? Addunyaadha jenneera. Heroodis jechuun maal jechuudha jenneera? Seexana jenneera. Heroodis jechuun maal jechuudha jenneera? Namoota seexanni irra bule jenneera. Fakkeenyaaf gaafa mana keessanii baatan bilbila keessan har'a namni seexanni irra bule tokko bilbila keessan isin harkaa fudhachuu danda'a. Isin hatuu danda'a. Karaa biraatiin eenyu karaa irratti dhaabbatee isin gufachiisaa jiru seexana jechuudha. Eeshi iddoo gurguddaa gaafa taabonni taabota baasuudhaaf gaafa gadaamii garaagaraa deemtan achitti deemtanii hatamuu dandeessan. Achitti illee fuudhee deemee qopheessa waan ta'eef. Maaliif? Iddoo akkanaatitti illee dahanni hin jira odoon deemuu baadhee naa wayya jettanii akka isin achi naannoo sanii baddaniif akka haftaniif kan kana hojjetuuf akka haftaniif. Argitanii? Hubadhaa sirriitti ilaala. Amma kiristaanonni rakkoon keenya guddaan bakka kana jira ilaala. Bataskaana ni deemna sirriitti hubadhaa. Bataskaana ni deemna. Salaanfannee salaamilakii jennee hin baana. Gadaamiiwwan yookaan immoo kawwaalawwan garaagaraa ni deemna. Iddoo eebbifamoo gurguddoo ni deemna. Garuu maal nutti fakkaata beektu? Iddoo akkasii kana deemuun keenya kun waaqeffannaa nutti fakkaata. Nullatti kuni waaqeffannaa miti. Kuni waaqeffannaa miti. Kuni eebba barbaacha deemudha. Waaqeffachuu jechuun maal jechuudha? Maal jechuudha? Reefu dubbanneerra miti. Waaqayyo laphee keenyarraa, sammuu keenyarraa, hilliinaa keenyarraa, walumaa galatti nafsee keenyarraa kaasnee galata isaaf dhiyeessuu jechuudha waaqeffachuu jechuun. Kun immoo karaa kamiin ta'a jenneerra? Karaa garaagaraatiin ta'a jennee karaawwan sana akkamitti ibsinee turre? Jilbiiffachuudhaan, jireenya keenya isaaf kennuudhaan, amala keenya karaa isaatirra godhachuudhaan, keessoo keenya jireenya keenya hunduma isaatiyyuu waaqayyoof akka bitamu gochuudhaan jenneera. Kun immoo
foonii fi dhiiga qalbii jijjiirrachuudhaan foonii fi dhiiga isaa fudhachuudhaan guyyaa guyyaatti waaqayyoon galateeffachuu, waaqayyoon kadhachuu, yeroo kadhannaa qabaachuu jenneerra. Karaa kanaan kan waaqayyoon galateeffannu malee bataskaana deemnee waan salaanfanneef yookaan immoo gadaamiiwwan garaagaraa iddoowwan garaagaraa waan deemneef miti. Waaqeffachuu jechuun akkasiin. Yeroo waaqeffannu immoo faayidaan argan akka amma gubbaatti hanga ammaatitti tuqee kanaa jechuudha. Egaa asirratti sirriitti akka naa hubattan kanan barbaadu maayinni tole gaafa waaqeffannu yookaan immoo waaqeffannaa kana gaafa dhiyeessinu akkamitti dhiyeessina? Sagadni waaqeffannaa akkamitti dhiyaata? Kan jedhu laallee har'aafaa xumuru. Sagadni waaqeffannaa akkanatti dhiyaata. Jalqaba ingirii waaqessuudha jennee irraa mitiire saganni gaafa waaqeffannaa gaafa dhiyaatu akka armaan gadiitti dhiyaata. Maaliif saganni gaafa dhiyaate malee mul'anni hin jiru jenneerra. Mul'anni yoo hin jiraatin immoo seexana jalaan baanu. Maaliif seexanni kiyyoo ishii diriirseeti kan nu ergitu. Addunyaan kun kan ishiiti. Addunyaa kana kan bulchaa jiru ishiidha waan ta'eef የዚህ ዓለም ገዢ kan jedhe gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos የዚህ ዓለም ገዢ ይመጣል kan irraa ግን አንዳች የለውም jedhe. Nurraa illee tokkollee akka hin qabaanne nuti maal gochuu qabna? Waaqa waaqeffannu. Gaafa waaqeffannu immoo maal gooneeti? Jilbiiffanneeti. Isaa saganneeti. Soo akkamitti sagadnaa kan jedhu haa ilaallu. Kanaaf sagada waaqummaa tana sirriitti qabadha. Sagada waaqummaa. Sagadni waaqummaa akkamitti sagadama? Eeshi akkanatti sagadama. Waaqayyoon ni waaqessinaa qiddaasee keenya irratti saatatiiwwan garaagaraati irratti waaqayyoodhaaf saganni akka dhiyaatu ni beektu. Yeroo baay'ee qiddaaseen yeroo jiru sagadni saggidi jedhamee raawwateet kaahiniin yookaan immoo qeesiin ahadu'aaf jedheetoo wannoo jedhe qiddaasee jalqabsiisa. Inni akkamitti sagadaatiin ullee akka sagachiisu namni sirna qulqulleessaa irratti hirmaattan ni beektu. Amma gaafa sagadamu akkamitti sagadama ree? Mana keenya keessatti akkamitti sagadama? Kun amma mana keenya keessatti maal jennee sagannaa? Jalqaba abbaa ilma hafuura qulqulluudhaaf nan sagadaa. Irran deebi'aa abbaa ilma hafuura qulqulluudhaaf nan sagadaa. Abbaa ilma hafuura qulqulluu nan waaqessaa. Abbaa ilma hafuura qulqulluu nan galateeffadha yookaan immoo galata nan dhiyeessaafi jenneet halleluyaa abbaadhaaf, halleluyaa ilmaaf, halleluyaa hafuura qulqulluudhaaf sirriitti qabadhaa kan. Saniin booda maal jennee sagannaa? Qulqulluu Waaqayyoo, qulqulluu Yaahuwee, qulqulluu Elshaadaay, qulqulluu Yir'ee, qulqulluu Tsabaa'oot, qulqulluu Adonaay, qulqulluu Amaanu'eel, qulqulluu Iyyesuus, qulqulluu Kiristoos jennee maqaa isaa kana dhahaati saganna. Kuni sagada waaqummaati. Waaqummaa isaatiif kan dhiyaatu. Gaafa kana sagannee geessinu amma immoo waa'ee cubbuu keenyaatiif cubbuu keenya nuu dhiisi jenneet immoo sagada qalbii jijjiirrannaa immoo sagadna. Kan reefuu sagada waaqummaati siniin jedheera. Sagada waaqummaa yookaan immoo sagada waaqessuu. Amma saganni sagannu immoo sagada akkamiiti? Sagada qalbii jijjiirrannaa የንስሐ ስግደት kan jennuun. Sagada qalbii jijjiirrannaa. Sagada qalbii jijjiirrannaa gaafa sagannu maal jenna? Kiraayilaayisoon jenna. Kiraayilaayisoon jechuun yaa waaqa nuuf dhiisi, yaa Kiristoos nuuf dhiisi, dhiifama nuuf godhi jechuudha. Kiraayilaayisoon jechuun dhiifama nuuf godhi, abeetuu yiqir balan jechuudha. Dhiifama nuuf godhi jechuudha. Kiraayilaayisoon Amaanu'eel, kiraayilaayisoon Iyyesuus, kiraayilaayisoon Kiristoos, kiraayilaayisoon የድንግል ማርያም ልጅ jechaati. Kiraayilaayisoon መድኃኒዓለም jechaati yookaan immoo kiraayilaayisoon ilma durbee maaramii, kiraayilaayisoon Amaanu'eel, kiraayilaayisoon Iyyesuus, kiraayilaayisoon Kiristoos, kiraayilaayisoon Amaanu'eel, kiraayilaayisoon መድኃኒዓለም jechaati maqaa isaa kaasati dhiifama nuuf godhi jennaan jechuudha. Kuni maal jedhama? Sagada qalbii jijjiirrannaa jedhama. Sagada qalbii jijjiirrannaa jedhama.
Egaa gaafa kana dubbannu immoo የጸጋ ስግደት yookaan immoo sagada kennaa immoo dhumarratti immoo ni dhiyeessina. Eenyuudhaaf dhiyeessina? Sagada kennaa qulqulleettii durboo maaramiidhaaf. Maal jenna? Yaa qulqulleettii durboo maaramii kan kennaadhaan guutamte ka Waaqayyo kabajee kennaadhaan si guute kanati kan kennaa Waaqayyo ilma namaatiif kennu uumamaaf kennu keessaa tokko kan ishiitti hir'ate hin jiru. Kennaadhaan guutuudha jechuun akkas jechuudha. Kennaadhaan kan guutamte yaa giiftii kiyya yaada kiyya ilma keetirraa araara naaf kadhadhu jechaati kabajaan ishiidhaaf sagada dhiyeessinaa jechuudha. Itti aanee hoo sagada kabajaa. Sagada kabajaa ka dhiyeessinu eenyuudhaafi? Qulqulloota ergamoota, qulqulloota wareegamtoota, qulqulloota abbootii keenyaaf, qulqulloota ergamoota, qulqulluu Mikaa'el, qulqulluu Gabriel, qulqulluu Rufaa'el, qulqulloota abbootiin keenya qulqulloonni wareegamtoonni, qulqulluu Giyoorgis, qulqulluu Isxifaanos, qulqulleettii Arseemaa, kun qulqulloota wareegamtoota. Qulqulloonni abbootiin keenya immoo kan Abuuna Gabra Manfas Qidduus, kan akka Abuuna Takla Hayimaanoot, kan akka Abuuna Zara Abruuk. Isaan kun immoo qulqulloota abbootii keenyaa jechuudha. Isaaniif immoo sagada maaliitu sagadama? Isin hunda kanaafuu sagada jechuu kiyyaa miti. Kan isin hubannoo jedhuuf kan isinitti dhiyaatuuf isaafi kan sagaddan. Isaafi kan sagaddan. Akka araarsummaa isaatiin, akka kadhannaa isaatiin Waaqayyoota akka isin araarsuuf kan kadhattan. Fakkeenyaaf qulqulluu Giyoorgisii ni kadhattan yoo ta'e qulqulluu Giyoorgisii keessaa, qulqulluu Mikaa'elaa yoo ta'e qulqulluu Mikaa'elaa. Akkasitti filattanii jechuudha. Akkasitti filattanii jechuudha. Kanaaf kana yoo kan goonu ta'e hubadhaa amma obboleeyyan keenya. Kana yoo kan goonu yoo ta'e akka beektonni sun Heroodis biraa bahanii urjii yookaan immoo bakkalcha saniin masakamanii eenyu bira dhaqan? Kiristoos bira dhaqan. Kiristoos bira dhaqanii booda akka sagadaniif mootichi Yihudaa isa dhalate saniif akka sagadan erga sagadanii booda immoo maal argatan? Mul'ata argatan. Mul'anni sun immoo jireenya ta'eef maaliif odoo Heroodisitti deebi'an isaanillee ajjeese Heroodis. Mul'ata sani maal ta'eef jireenya ta'eef gammadaa gara biyya isaanii galanii jedha. Gammadaa gara biyya isaanii galanii jedha. Gammadaatii akka jiraannuuf gammadaatii immoo biyya keenya qulqulleetti ishee abdii godhannu san ishee Yerusaalem ishee samii san akka galluuf Kiristoosiif sagaduu qabna jechuudha. Ishee samii san